Akkam nagahaa isiniin jedha, kabajamtoota hordoftoota Oromo Samsung Tutorial akkasuma Oromo Technology App irratti na hordoftan jechuudha. Egaa Oromo Samsungiin ji'a 2f viidiyoo tokkollee hin qopheessine ture. Guyyaa har'a Oktoobar 18 bara 2016 turtii ji'a 2tiin booda walitti deebinee jira jechuudha. Akkasuma barumsa har'aa keessatti gaaffii namootaa deebisuu irratti xiyyeeffanna jechuudha. Gaaffiin namoota message requestii keessatti yoo xiqqaate 200 hanga 300 tahan osoo hin deebiin kan ji'a 4, 5 kanaa olillee kan turan ni jiru jechuudha. Gaaffilee san keessa gaaffii salphaa tahan jechuudha. Kan afaan hin deebisuuf yookaan immoo agarsiisuuf salphaa tahan jedhee yaadu walitti qabee dhihaadheetiin jira jechuudha. Akkasuma gaaffiin ciccimaan ni jira jechuudha. Kan kophaatti viidiyoo nama hojjechiisu, gaaffii sanneen akkuma duraanitti viidiyoo kophaa kophaatti hojjechuudhaan YouTube chaanaalii keenya irratti gadi isiniif dhiifama jechuudha. Kanaaf akka like, share gootanii na waliin turtan kabajaan isin gaafadha. Gaaffiin jalqabaa akkas jedha: "Hayya Oromoo Samsung, egaa gaaffii tokko qaba. Nama tokko block godha yookiin immoo block na godhanii akkamitti akka argachuu hin danda'amu naaf ibsi. Nagayaa si gaafachuu hin daganne. Akkam jirta, fayyaa keetii? Galatoomii. Gara keessaatiin or inbox naaf ibsi please" jedha. Gaaffiin itti aanullee kanumaan wal fakkaata jechuudha. "Akkami jirtu OS? Tole, baga nagaa taatanii. Nuyillee nagaadhaa, galata rabbii. Gaaffiin qaba, yoo yeroo qabaatan karaa kanaan naaf deebisa. Innis nama block godhe tokko akkamittiin block jalaatii baasaa?" jedha. Egaa jalqaba nama blockii isin godhe tokko ofirraa hiikuu hin dandeessan. Namni blockii isin godhe sun isinirraa hiikuu malee argachuu hin dandeessan. Akkasuma nama blockii gootan tokko argachuudhaaf yookaan blockii irraa hiikuudhaaf Feesbuuka keessan banattaniiti san booda account settings kan jedhu kana irratti ni tuqxu jechuudha. Itti aansuudhaan irraa gadee jahaffaa irra kan jiru blocking kan jedhu kana keessatti warroota blockii gootan hunda isaanii as keessatti ni argattu jechuudha. Akkasuma blockii irraa hiikuuf fuulduratti unblock, unblock kan jedhu kana tuquudhaan blockii irraa hiikuu ni dandeessu jechuudha. Akkasuma nama biraa block gochuudha type name or email bakka jedhu kanatti maqaa namichaa yookaan imeela isaa galchuudhaan block kan jedhu kana tuquudhaan block kana keessatti isa galchuu dandeessu jechuudha. Egaa gaaffiin itti aanu akkas jedha: "Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikum assalaam jedha jechuudha. "Akkami jiruu fi jireenya? Dhiifama waliin, Feesbuukii maqaa jijjiiratu akkamitti jijjiiranii? Ergaa jijjiiranii immoo passwordii akkamitti jijjiiratanii? Natti himame, naa jijjiiramuu didee ji'a 2 booda" jedha. "Kanaafuu yoo natti himtanii kabajaan isin gaafadhaa" jedha. Maqaa Feesbuukii jijjiiruun ji'a 2 eeguu qabda jechuudha. Isiniif galee, hunda keessaniif eeguu qabdan jechuudha. Garuu akkaataa tokkoon jijjiiruu ni dandeessu. Maqaalee kanaan dura itti fayyadamaa turtan keessaa kan barbaadanitti deebisuudhaaf ji'a 2 isin hin barbaachisu jechuudha. Kanaaf maqaa duraan fayyadamaa turtan keessaa tokkotti deebisuu yoo barbaaddan Oromo Samsungii kutaa 34ffaa daawwadhaa jechuudha. Akkasuma passwordii yeroo barbaadanitti immoo jijjiirachuun ni danda'ama jechuudha. Passwordii akka itti jijjiiramus yoo barachuu feetan viidiyoon kanaan dura hojjetamee waan jiruuf Oromo Samsungii kutaa 14ffaa daawwadhaa jechuudha. Gaaffiin itti aanu: "Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gaaffii takkaa qabaa. Facebook iyya yoo Facebook nama follow godhu see firstii irra naa ta'uu didaa. Furmaan isaa maaliif? Peejillee akkasuma" jedha. See firstii irra godhachuun hanga qaba jechuudha. Baay'ina namoota baay'ee godhachuu hin dandeessu jecha. Namoota muraasa, namoota isiniif tahan yookaan namoota jalqaba irratti hordofuu feetan qofa see firstii irra godhattanii jechuudha. Yoo see firstii isiniif ta'uu dide, warra kanaan dura see firstii gootan san tokko irraa baaftaniiti isa barbaadan san itti galchitu jechuudha. Egaa gaaffiin itti aanu: "Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu." Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatuhu. "Dhiifama, yeroo barreeffama copy godhe eessaan argachuu danda'a? Gallery keessaa naaf ba'uu didee argachuu hin dandeenye, naaf ibsii" jedha. Barreeffamni copy godhame tokko gallery keessa hin seenu jechuudha. Gallery keessa osoo hin seenne, fakkeenyaaf amma Facebook irratti barreeffama kana copy yoo godhanne, haala kanaan copy yoo godhanne, san booda WhatsAppii nan erguu yoo feene jechuudha. Bakkuma WhatsAppii san dhanna jechuudha. WhatsAppii bira dhaqneeti, nama erguu fi feenu san bira dhaqneeti, saanduqa qullaa waa itti barreessinu san sakandii 2f gadi qabne, san booda paste kan jettu hoggaa nuu baate, ishii paste jettu tan hogguu tuqne, barreeffamichi copy godhanne asitti nuuf baha malee gallery keessatti nuuf hin bahuu jechuudha. Gaaffiin itti aanus, harka fuudhee, akkam nagaumaa? Mee akkaataa lakkoofsa WiFi qulfii qabu ittiin banachuu dandeenyaa jedha. Dhiifama waliin, gaaffiin akkanaa nu hin ilaallatu jechuudha. Kan itti aanu, mee passwordii WiFi kiyya moobaayila kiyyarraa akkamiin jijjiirachuu danda'a? Stepii isaa naaf ergimee, galatoomii, jabaadhu jedha. Okay, WiFi moobaayila keessanii irratti jechuudha. Passwordii isaa jijjiirachuudhaaf jalqaba settingii ni seentu jechuudha. Egaa settingii seentanii booda connection kan jedhu jala ni dhuftu. San booda tethering and mobile hotspot kan jedhu kana irratti ni tuqxu jechuudha. Itti aansuudhaan mobile hotspot kan jedhu kana irratti ni tuqxu. San booda tuqaa sadeen tana ni tuqxu jechuudha. Itti aansuudhaan configure hotspot kan jedhu kana irratti ni tuqxu jechuudha. San booda haala kanaan asitti bakka network SSID jedhu kanatti maqaa WiFi moobaayila keessanii kana maqaa barbaadanii godhatu. Akkasuma passwordii isaa jijjiirachuun bakka passwordii jedhu kanatti jechuudha. Passwordii isa duraanii kana jechuudha. Asirraa haquudhaan passwordii barbaadan bakka kanatti buufattanii, san booda save kan jedhu kana tuquudhaan passwordii jijjiiramee jira. San booda namoonni WiFi moobaayila keessanii irraa fayyadaman passwordii isin asitti amma jijjiirattan kanaan fayyadamuu danda'u jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam jedhe jechuudha. Akkam jirtu, fayyaa keessanii? Dhiifama wajjin, Facebook haarawaa lakkoofsa malee akkamitti banamaa? Feesbuuka haarawaa lakkoofsa malee banuudhaaf jalqaba iimeela uummachuu isin barbaachisa jechuudha. Sababni isaa bakka kanaan dura lakkoofsa itti galchitanii bantan san iimeela gochuu waan qabdaniif jechuudha. Kanaaf iimeela haarawaa uummachuu yoo hin beekne, Oromo Saamsengii kutaa 30ffaa ilaaluudhaan iimeela uummachuu qabdu jechuudha. Itti aansitanii Feesbuuka banuu ni beektu jechuudha. Bakka kanaan dura lakkoofsa itti galchitan san iimeela amma banattan kana itti galchitan jechuudha. San booda koodiin gara iimeela keessanii irratti isiniif ergama jechuudha. Koodii san baaftanii itti galchuudhaan bakka lakkoofsaa san iimeela gootanii banachuu ni dandeessu jechuudha. Iimeela uummachuuf Oromo Saamseng kutaa 30ffaa YouTubeii irra hoo barbaaddan argachuu ni dandeessu jechuudha. Gaaffiin itti aanu, salaamtaa keetii, waalaikum salaam jedhe jechuudha. FB koo kana umrii jijjiiraa jettanii jijjiiree na didee, friendonni 5000 guutee follow na godhuu hin dandahanii, maaliifi? Rabbi si haa dhiisu, anuunin godhaa, karaa xiqqoo natti akeekime, akkaayyuu godhe na didee jedhe. Warroonni followingii argachuu feetan yookaan namoonni akka follow godhanii isin hordofan baafachuu yoo feetan, Feesbuuka keessanii irratti umriin dhaloota keessanii jechuudha kan Feesbuuka irratti guutanii jirtan sun bara 18 oli tahuu qabdu jechuudha. Kana isintu madaala jechuudha. Yeroo ammaa bara 2016 irra waan jiruuf, 2016 kanarraa gadi lakkaahuudhaan akka umriin keessan 18 oli tahutti jijjiiruu qabdu jechuudha. Eefaa umrii keessan 18 oli tahuu isaa hubattanii booda, Feesbuuka keessan banattaniiti account settings kan jedhu keessan seentu jechuudha. Itti aansuudhaan followers kan jedhu kana asitti ni argattu jechuudha. San booda isa keessan seentu. Itti aansuudhaan friends kan jedhu kanarra jechuudha, yoo jiraate gara public kan jedhu kanarratti jedha, fuulduratti rightii rightii jechuudha. Isarratti yogguu tuqxan rightii itti taha jechuudha. Haala kanaan san booda following ni baha jechuudha. Namoonni fedhan yoo fedhan add friend isin gaafachuu danda'u, yoo fedhan follow isin gochuu danda'u. Akkasuma yoo friendiin keessan guutee turaate follow isin godhanii hordofuu danda'u jechuudha. Gaaffiin itti aanu akkas jedha. Akkamitti FB namaa hatuun yookaan seenanii ilaaluun danda'ama? Akkas yoo jedhu FB namaa hata yookaan fayyadama jechuu kiyyaa miti. Beekuun barbaadaa, galatoomii jedha. Obboleessa ture, waan ittiin fayyadamne tokko barummaan namaaf godhame. Kanaaf nuti waan hannaa wal hin barsiifnu jechuudha. Nuti dirqamni nurra jiru karaalee ittiin isin jalaa hatan san ifa baafne, akkanatti isin jalaa hatanii ofirraa eegadhaa yoo jenne malee jechuudha. Akkanatti nama galaafadha waan jamu nama hin barsiifnu jechaadha. Innis dhorkamaadha kuni. Kanaaf dhiifama nu godha. Warroonni gaaffii akkanaa nu gaafatan, please, gaaffii akkana nu hin gaafatinaa jechuudha. Gaaffii waa'ee hannaa jechuudha. Waan gara dilitti nama oofu waan ta'eef jechuudha. Kanaaf gaaffii itti aanutti dabarra jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jedha. Waalaikum salaam jedhe jechuudha. Akkam jirtu, kabajamtoota Oromoo Saamsung? Gaaffii xiqqoo takkaan qaba. Innis appii moobaayila keenya hatamuun ni mala. Kanaaf akka itti harka isaatti balleessinu aappii sanaaf akka ibsitan abdiin qaba, deebiin isinirraa eeggadhaa jedha. Okay, mobaayilli kee yoo hatame balleessuu osoo hin taane mobaayila kan keessan hordoftee argachuu ni dandeessa jechuudha. Argachuudhaaf ammoo tokkoffaa mobaayilli bade sun qunnamtii intarneetii qabaachuu qaba jechuudha. Lammaffaa Google akkaawuntiin isuma tanaan dura ittiin fayyadamaa turtan san ta'uu qaba jechuudha. Sadaffaa irratti lookeeshiniin banaa ta'uu qaba jechuudha. Kun sadeen taananuu mobaayila badeessan argachuu ni dandeessa jechuudha. Callisteetuma argachuu osoo hin taane jalqaba of eeggannoo ati gochuu qabdurraa jechuudha. Kanaaf viidiyoon kanaan dura DJ app hin qophaa'e waan jiruuf liinkii viidiyoo saniidha. Viidiyoo kana warroonni Facebook irratti hordofuu jettan koomentii jalqabaa irraan isiniif kaaha jechuudha. Viidiyoo san laaluudhaan mobaayila keessan yoo bade, mobaayila Android jechuudha, akkaataa itti argachuu dandeessan ni dandeessu jechuudha. Kanaaf daawwachuu dandeessu jechuudha. Gaaffiin itti aanu assalaamu alaikum jedha. Waalaikum salaam jedha. Gaaffii tokkos gaafachuu barbaade. Weebii namaa kan hidhanne Chrome keessatti yeroo itti aanu yoo laaluu feene hin bayuu, akkamitti itti deebinaa jedha. Okay. Fakkeenyama Chrome keessatti weebsaayitii Oromo Saamsungin daawwadhuu jira jechuudha. Yeroo mara gara weebsaayitii kanaa dhufuudhaaf liinkii weebsaayitii kanaadha kun kan asirratti oromsamsung.wordpress.com jedhu kana beekuun qabaa jechuudha. Isiniif galee, weebsaayitiin hundinuu maqaa yookaan liinkii isaanii ni qabu jechuudha. Kan weebsaayitii sanitti seentanii daawwachuu ni dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf Oromo Saamsungii kana yeroo mara immoo salphatti kara kana dhufee daawwachuu yoo fedhe weebsaayiticha fuulduratti tuqaan sadeen tun ni jirti. Tuqaa sadeen kana tuqneeti asitti "add to home screen" kan jedhu ni jira, isa kana ni tuqna jechuudha. San booda haala kana yogguu nu baase bakka "add" jedhu kana ni tuqnaa jechuudha. Egaa itti aansuudhaan haala kanaan fuula iskiriina mobaayilaa irratti liinkiin yookaan teessoon weebsaayitii sanii asirratti nuuf bahaa jechuudha. Yeroo mara weebsaayiticha daawwachuudhaaf haala kanaan yogguu tuqne kallattiin gara weebsaayitii sanii nu geessaa jechuudha. Haala kana weebsaayitii barbaanne karaa intarneetaa yookaan Chrome seenuu osoo hin taane mobaayila irratti akka aappitti jechuudha buufannee daawwachuu ni dandeenya jechuudha. Gaaffiin itti aanu assalaamu alaikum jedha. Waalaikum salaam jedhe. Dhiifama wajjin, akkamitti lakkoofsa WiFi namaa hatuu dandeenya jedhe. Gaaffiin kun gaaffii silaatiin wal fakkaatti jechuudha. Waa'ee hannaadhaan nu hin ilaallatu. Kana barsiisuun hojii keenyaa miti jenneeti bira dabarra jechuudha. Gaaffiin itti aanu assalaamu alaikum jedha. Waalaikum salaam jedhe jechuudha. Dhiifama, WhatsAppii akka inni online irratti namni nama hin agarre akkamitti hidhamaa jedha. Okay, warroonni WhatsAppii orjinaala isa Play Store keessaa bu'u fayyadamtan onlaayinii dhoksuu hin dandeessan jechuudha. Garuu last seenii yookaan sa'aatii meeqatti akka online irraa baatan jechuudha. Namoonni akka isin ilaalle yoo barbaadan WhatsAppii orjinaala san irratti gochuu ni danda'ama jechuudha. Yoo ammoo onlaayiniis ta'e last seenii san balleessuu barbaadan WhatsAppii biraa jechuudha. Veershinii biraa kan akka GB WhatsAppii, WhatsAppii Plus foorfaa san fayyadamuu qabdu jechuudha. Akkasuma WhatsAppii irratti last seenii yookaan sa'aatii meeqatti akka online irraa baatan namoonni akka isin hin agarre yoo gochuu feetan WhatsAppii keessan ni banattu jechuudha. Itti aansuudhaan tuqaa sadeen tana ni tuqtu. San booda "settings" kan jedhu kana ni tuqtu. Itti aansuun "account" kan jedhu kana ni tuqtu. San booda "privacy" kan jedhu kana ni tuqtu. Itti aansuun "last seen" kan jedhu kana tuquudhaan bakka "nobody" jedhu kana irratti raayitii gootu jechaadha. San booda "nobody" irra tahee jira jechuudha. Haala kanaan sa'aatii meeqatti akka online irraa baatan namoonni isin arguu hin danda'ani jechuudha. Garuu yogguu online irra dhuftanii seentan qofa isin argan jechuudha. Gaaffiin itti aanu duraan dursee nagaan koo isin haa dhaqqabu bakka jirtanitti. Egaa har'a gaaffiin qabadhee isinii dhihaadhe, telefoonni kiyya kun neetta itti guute guyyaa 2 qofaan itti fayyadama. Garuu guyyaa 2n booda appilikeeshinii hunda naan dalagu. WhatsApp, Facebook, Messenger malee Play Store hin dalagu, Viber hin dalaguu fi kan kana fakkaatan hin dalagu jedhe. Okay, amma maal goota sitti fakkaate jechuudha. Sim kaardii tantee tana kan guyyaa 2 malee siif dalaguu diddu tana fuudhitii mobaayila hiriyaa keetii keessa kaa'e. Yoo mobaayila hiriyaa keetii keessatti Wantoota si biratti dalaguu didan kana achi keessatti kan dalagu taate, rakkoo mobaayila keetii jechuudha. Kanaaf karaa ogeessatiin deemuu qabdaa jechuudha. Garuu yoo mobaayila hiriyaa keetii keessattis akkuma si biratti dalaguu diddu achittis dalaguu didde, maamila kan kee kan kanaan dura irraa bitataa turte san jijjiirachuu qabdaa jechuudha. Egaa gaaffiin itti aanu, "Akkam jirtu hojjettoota Oromoo Saamsee, gaaffii takkaan qaba. Innis WhatsApp irratti viidiyoo dheeraa naaf erguu didaa, maaliifii?" jedha. Egaa gaaffii kan namoota hedduu gaafate jechuudha. WhatsApp irratti viidiyoo dheeraa yoo ni ergina jennu irraa kuteetti ergaa, maaliifiini kan jedhu jechuudha. Garuu WhatsApp irratti viidiyoo dheeraa dhugumarraa kuteen erga, garuu guutuusaa erguu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf, nuti kanaan dura kan erginu bakka kana tuqneeti. San booda gallery irratti filannee, haala kanaan viidiyoo barbaanne san bira dhaqnee ni ergina yogguu jennu, haala kanaan asirratti MB 16 yookaan daqiiqaa 2 fi sakandii 50 ol dandahee in ergu jechuudha. Garuu viidiyoon kun amma daqiiqaa 6 oli ture jechuudha. Haala kanaan irraa kuteeti ergaa jechuudha. Garuu guutuu isaa kan erguu dandeenyu bakka kana osoo hin taane as gadi jechuudha, bakka kaameeraan jirtu tana tuquudhaan. San booda haala kanaan yogguu nu baase, viidiyoo keenya jechuudha, hunda waan gallery keessaa qabnu, footoolee adda addaas hunda nuuf baasa. As dabarsuudhaan viidiyoo erguu barbaanne san bira dhaqnaa jechuudha. San booda irratti ni tuqna. Itti aansuun viidiyoo san guutuu isaa daqiiqaa 6 sakandii 44 kan ta'edha viidiyoon kuni. Haala kanaan viidiyoo san guutuu isaa yogguu nu baase, as mallattoo send tuqneeti erginaa jechuudha. Haala kanaan daqiiqaa 6 sakandii 44 osoo irraa hin kutin erguu dandeenya jechuudha. Viidiyoo keessan osoo irraa hin kunne jechuudha. Haala kana waliif dabarsuu dandeessu jechuudha. Gaaffiin amma argaa jirtan jechuudha, waa'ee Orom Saamsengee jechuudha. Ji'a 3 hin duratti mammaaksa Oromoo 200 oli jechuudha, haala footoo irratti barreesse, akkasuma Feesbuuka fi weebsaayitii irratti gadi dhiisee ture jechuudha. Mammaaksota barraahan sanii wal qabate gaaffiin kun barraahe jechuudha. Mammaaksa san irratti yoo agartanii turtan, namoonni mammaaksa dabalataa qabdan nuuf barreessaa yaada jedhu barreessan ture. Maamilli keenya kun "Wal beekuu irra waliif beekuu wayyaa" nuuf jedhee nu barreessee jira, galatoomii jechuu barbaannan jechuudha. Akkasuma yaada isaadha. "Silaa jechoota jaalalaa nuuf gootani bareedaadha. Hojiin isin itti jirta waan nama boonsu. Namni keenya kan itti fayyadamaa jiru profile isaa irra jiru afaan Amaaraatti fayyadamaa jira. Kana irratti hojjechuu qabdanii, galatoomaa, qalamni kee hin gogini, nuuf jiraadhaa" jedha. Okay, nuti Orom Saamsungin jechuudha, photo editor ni godha jechuudha. Barreeffama barbaadan, barreeffama garaagaraa, barreeffama profileiidhaaf tahu kan namoonni keenya itti fayyadaman walitti qabdanii barreessitanii gama Messengeriitiinis ta'e yookaan imeela keenya irratti yoo nuuf ergitan, nuti ammoo footoo sadarkaa isaa eeggatetti haala profileiif tahu jechuudha. WhatsAppifis ta'e, Facebookis ta'e, sizeiin isaa qulqullina olaanaadhaan akka tahutti ni hojjannaa jechuudha. Warroonni mammaaksas tahee, walaloo gaggabaaboos tahee, hiibboo garaagaraatis tahee, jechoota hayyoota, wanta garaagaraa namoonni qabdan nuuf erguu ni dandeessu jechuudha. Nuti haala bareedaadhaan hojjannee weebsaayitii irratti gadi ni dhiifna jechuudha. Gaaffiin itti aanu, "Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu" jedha. Waalaikum assalaam jedha jechuun salaamtaa keeti. "Pageiin keessan dalaguu diddee, 'That page is not found' jetti, nuu sirreessaa" jedha. Egaa maamila keenya kana hedduu hedduu galatoomi jechuu ni barbaadna. Rakkoo peejii keenya nuuf himuudhaaf jechuudha. Akkasuma warroonni biraatis peejii keenya irrattis ta'e public feedii keenya irratti rakkoo yoo agartan, haala kanaan nuuf barreessaa, nuuf himaa jechuu barbaadna jechuudha. Rakkoo peejii keenyaa kanaas furamtee jirti fakkaate jechuudha, ni hojjetti. Kanaaf galatoomi jechuu ni barbaadna maamila keenya kanaanii. Egaa gaaffii nama argaa jirtan kun kan gaafatame appilikeeshina tokko jechuudha. EVA Facial Mouse kan jedhamu tokko jechuudha. Haala barreeffamaatiin akkaataa itti fayyadama isaa weebsaayitii Oroom Saamsung irratti gadi dhiisin ture jechuudha. Gaaffii appilikeeshina san irratti ka'e jechuudha. Appilikeeshinichi moobaayila keenya qubaan osoo hin taane sammuun ajajuu jedha. Yookaan fuula keenyan yookaan boquu keenya oli sassoosuudhaan Moobaayila keenya ajajna jechuudha osoo harkaan hin tuttuqne. Achirratti kan gaafatame gaaffichaan isiniif dubbisa jechuudha. Hay, akkam nagumaa jedha, nagaa jechuudha, galata rabbiiti. Aboo, appilikeeshinii kee gadi buuse, inumaatu bilbila kiyya na jalaa balleesse. Akka ati jette sanittis ta'e qubaanis homaa dalaguu didee, ammaan tana bilbila birootiin siif barreessaa jira. Mee furmaata isaatti himi obboleessoo jedha. Okay, appilikeeshinichi appilikeeshina qulqulluudha. Bakka biraatiin hin bu'u, Play Store keessaa bu'a. Osoo bakka biraarraa bu'e vaayirasii fa'aa waliin bu'ee moobaayila balleessa jechuu ni dandeenya. Garuu sun Play Store keessaa waan bu'uuf appilikeeshina naga qabu. Appilikeeshinichi sirriitti ni dalaga. Namoonni rakkoo moobaayila isaaniirraan gahee himanis hin jiru jechuudha obboleessa keenya kana maleedha. Kanaaf moobaayilli kee appilikeeshinichi sababi itti ta'e moobaayilli kee siruma rakkoo qabaa jechuudha siif galee, yookaan immoo moobaayilli kee dandeettii waan hin qabneef appilikeeshina san baachuu dadhabeeti haala saniin dhukkubsachuu danda'e jechuudha. Kanaaf akka siif tolu abdii qabna jechuudha. Garuu appilikeeshinichi akka hin taane, akka appilikeeshinichi si jalaa hin balleessine dhibbaan dhibbatti dubbachuun hin danda'a jechuudha. Gaaffiin itti aanu, salaamtaa keetii, waalaikum salaam jedhee jechuudha. Akkamimee Feesbuuka keessa akkamitti viidiyoo buufadha, kan namaa keessaa naaf ibsi dhiifama waliinii jedha. Egaa akkaataa Feesbuuk irraa viidiyoo buufachuun danda'amu viidiyoolee hedduu kanaan dura hojjetaman ni jira. Fakkeenyaaf, Opera Max fayyadamtanii Feesbuuka keessan irraa viidiyoo buufachuu yoo feetan, Orom Saamsengii kutaa 26ffaa daawwachuu ni dandeessu. Akkasuma Snapchat fayyadamuudhaan Feesbuuk irraa viidiyoo buufachuu yoo feetan, Orom Saamsengii kutaa 29ffaa daawwachuu ni dandeessu jechuudha. Viidiyooleen kunneen YouTube irra waan jiraniif barbaaduu ni dandeessu jechuudha. Yookaan gama keessatti yoo dhuftan liinkii isaa isiniif erguu ni danda'a jechuudha. Akkasuma immoo appilikeeshinii tokko yookaan piroogiraama tokko malatti Feesbuuka irraa viidiyoo buufachuu yoo feetan, Feesbuuka keessan ni banattu jechuudha. San booda viidiyoo buufachuu feetan bira dhaquudhaan maqaa namicha viidiyoo poostii godhee fuulduratti xiyyi xiqqoon gadi agarsiiftu takka ni jirti jechuudha. Xiyya tana irratti ni tuqxanii, san booda asirratti jechuudha gadi deemuudhaan dhuma irratti "copy link" kan jedhu ni jira, isa irratti ni tuqxu jechuudha. Itti aansuun as keessaa ni baatu, Google Chrome keessan ni banattu. Bakka searchii itti godhamu kanatti sakandii takkaaf yookaan sakandii lamaaf gadi qabdanii bakka "paste" jettu sana ni tuqxu jechuudha. Itti aansuun liinkiin viidiyoo sanii asirratti nu baha jechuudha. San booda bakka "go" jedhu yookaan searchii ni goona jechuudha. Egaa itti aansuun haala kanaan viidiyoo Feesbuuk irraa san asitti nu baasa jechuudha. Viidiyocha ni hojjechiifna jechuudha. Yogguu viidiyoochi hojjetu eegale ni dhaabnaa jechuudha. Walakkaa viidiyoo kana gadi qabnaa jechuudha. Sakandii 2f yookaan sakandii 3f yogguu gadi qabdan, "save video" kan jedhu kanatu isiniif bahaa jechuudha. Isa irratti ni tuqxu jechuudha. San booda viidiyoon keessan downloadii isiniif ta'uu eegala jechuudha haala kanaan. Ifa downloadii isiniif ta'e immoo gallery keessan keessatti argachuu ni dandeessu jechuudha. Gaaffiin itti aanu, assalaamu alaikum jedha, waalaikum assalaam jedhe jechuudha. Yoo lakkoofsa Itoophiyaatti jijjiire rakkoodha jedha. Maaltu rakkoodha? Mee nuuf hin galle jechuudha. Nuuf ibsuu dandeessaa? Gaaffiin itti aanu, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh, lakkoofsa biraatiin banamoo akkam goonaa, naan galle, dhiifama, mee naa ibsee jedha. Dhiifama, maal lakkoofsa biraatiin bantame? Warroonni gaaffii akkanaa nu gaafattan nuuf ibsa. Fakkeenyaaf, namoonni hedduun viidiyoo nuti ji'a muraasa yookaan ji'a dheeraan dura poostii goone daawwatanii fi san booda dhufanii gaaffii viidiyoo sana irratti qaban nu gaafatu jechuudha. Viidiyoo san waan tureefu irraanfannee jirra jechuudha. Kanaaf yogguu gaaffii nu gaafachuu barbaaddan mata duree nuuf caqasaa jechuudha. Viidiyoo guyyaa akkanaa poostii gootan, waa'ee kanaa irratti haasoftan, waa'ee kanaa irratti barsiiftan irratti gaaffiin qaba jettanii, san booda gaaffii keessan itti fufuu dandeessu jechuudha. Akkami saahiba keenya qaalii, nagayaami? Nagaya, galata rabbii fi maamila keenya qaalii jenne jechuudha. Gaaffiin itti aanu, akkam nagaa jirtu, gaaffii takkaan qaba. Innis akkamitti lakkoofsa WhatsAppii duraa irraa haarawatti jijjiiruu danda'a jedha. Okay, WhatsAppii keessan irratti lakkoofsa duraan fayyadamaa turtan san irraa gara haarawatti Osoo groupiilee keessaa hin bahin, osoo historyn barreeffamni garaagaraa kan isin walii barreessitan hin haqamin, lakkoofsa duraanii san irraa gara haarawatti jijjiiruudhaaf WhatsAppii keessan ni banattu. San booda tuqaa sadiin kana ni tuqtu. Itti aansuudhaan settings kan jedhu kana ni tuqtu. San booda account kan jedhu kana ni tuqtu. Itti aansuudhaan change number kan jedhu kana ni tuqtu. San booda next kan jedhu ni tuqtu. Itti aansuudhaan bakka old phone number jedhu kanatti lakkoofsa amma itti fayyadamaa jirtan yookaan lakkoofsa duraanii san asitti ni barreessitu jechuudha. Bantuu biyya isin jirtanii fuulduratti isiniif kaaha jechuudha. Itti aansuudhaan new phone number bakka jedhu kanatti lakkoofsa haarawaa itti galfachuu feetan san asitti barreessitu jechuudha. Bantuun isaa fuulduratti barreessitu jechuudha. San booda done kana jettuun lakkoofsa WhatsApp irraa jijjiiramee jira jechuudha. Osoo historyn barreeffamni garaagaraa, groupiileen waa tokko hin taane, haala kanaan lakkoofsa barbaadanitti yeroo barbaadanitti jijjiiruu dandeessu jechuudha. Egaa kabajamtoota keenya, gara xumuraatti dhufnee jirra. Viidiyooleen isinirra dheerate fakkaata. Egaa barumsa irraa keenya kana fakkaata jechuudha. Gaaffii baay'ee sassalphaa ta'an deebisuuf yaaleetiin jira. Gara fuulduraattis akkanumatti gaaffii sassalphaa ta'an jechuudha, kan afaan hin deebisu yookaan agarsiisa baay'ee salphaa ta'an walitti qabuudhaan viidiyoo takka keessatti deebisuuf hin yaala. Gaaffilee immoo kophaatti viidiyoo nama hojjechiisanis akkuma kanaan duratti viidiyoo hojjechuun itti fufee isiniif dhiheessa jechuudha. YouTube irratti subscribe gochuun hin dagatinaadha. Akkasuma Telegram irrattis nu hordofuu hin dagatinaadha. Websiteii keenyas oromsamsung.wordpress.com jettanii seentanii mammaaksota adda addaatu jira achi keessa. Akkasuma viidiyooleen barumsa barsiisanis ni jiru, barreeffamoota garaagaraa waa hedduu achi keessaa ni argattu. Kottaa daawwadhaan isiniin jedha. Viidiyoo tanaas like godhaadha. Akkasuma hiriyoota keessaniif share gochuu hin dagatinaadha. Waan na hordoftaniif galatooma, nagahan turaan isiniin jedha.